Kiyyaa wayyaane galaana guutataa koo jirtaa ka keessaa hin baane. Dursa dubbimma Finfinnee sunuu waan hin taane, dhiisimee dubbii naannoo addaa sababa master planii kanaarree hin baddan. Eeyyee, walaloo isaatiin diina kan raasu, ilmaan Oromoo kan gammachiisu, artistii Oromoo beekamaan, artistii Oromoo guddaan, artistii Oromoo sabboontichi Noorweey irraa gara Torontoo dhufaa jira. Artist Umar Salamaan mooraa diinaa kan raasaa ture, qabsoo bilisummaa Oromoo kan dagaagsaa ture, artistii Umar Salamaanii Ebila 22 magaalaa Torontootti dhufaa jira. Oromoonni naannoo Torontoo fi Ontaariyoo keessa jirtan maarree qophooftanii ture. Umar Salamaan hin dhufa. Umar Salamaan waa'ee bilisummaa isiniif faarsa. Teessoon isaas 1677 Wilson Avenue, Toronto, Ontario. Kanaaf Umar Salamaanii wajjin turtii gaarii isiniin jedha. Ebila 22 magaalaa Torontoo miilla tokkoon kan dhaabu artist Umar Salamaan dhufaa jira. Kanaada qophooftanii. Lakki yaa wayyaane galaana guutataa koo jirtaa ka keessaa hin baane. Dursa dubbimma Finfinnee sunuu nuuf hin taane, dhiisimee dubbii naannoo addaa sababa master planii kanaarree hin baddan.